بسم الله الرحمن الرحيم. Ayyee. رواه إمام المحدثين. Usaa min raga. Rawaa hadiisa kana ni odeesse duuba. إمام المحدثين. Imaamal muhaddisiina. إمام المحدثين. Duree lama warra hadiisa odeessutu. Dureelee lama warra hadiisa odeessutu. Hadiisa kana odeesse kan duraa kana duuba. Kan irraa dura dabraate takka kan dabraate kana odeesse yaa'ee. أبو عبد الله. Abbaa Abdallaatu odeesse tokko isa kana dureeni. محمد بن إسماعيل. Muhammad ibnu Ismaaciila duuba. Muhammad Ismaaciiliif dhalatamaa ta'etu odeesse Abbaa Abdallaa. ابن Abbaa Abdallaatu odeesse Muhammad ilma Ismaaciiltu odeesse Ismaaciila ibni Ibraahiima. إسماعيل بن إبراهيم. Ismaaciila ibni Ibraahiima. Ismaaciiliin suni duuba Ibraahimiif dhalatamaa kan ta'e. Haya. المغيرة. Maayyee Ibraahim ibn al-Mughiirati jedha akkatti duuba deebitee akkatti dhaawaa dhaawaa itti ooftaaba. Warra binuuti ati. Binuu maamma binu eenyuti ba'ati jeen tokko qaba. Maqaa namaa barreessanii. Maamma binu eenyuti ati? Ammaalla maamma binuu deebiti. Maali duuba nu akkanuma jiru? Muhammadu binu. Ibnu jaasa jiru alifattillee kun aboo walitti duuf godhe Muhammadu ibnu jeen kun ilma harreedha samaal gaatu maqaa lamaanii maqaa kiyyaa fi maqaa abbaa kiyyaa jidduu jirtii bire aaya Hamzaan hin seentu bare ilma harreedha ogguu awwala saxratti argamte malee ammatu awwala saxratti argamte. إبراهيم بن المغيرة، إبراهيم بن المغيرة. إبراهيم بن المغيرة. آية إبراهيم سوني مغيرة دلتما خنيته دوبا هقو أول ما كسيت شقق مغاي مغيرة jechuun girgireessa dhalatamaa kan ta'e girgireessaadhaaf jechuudha. Girgireessa jedhi baafsanii haaya gaafa tokko tokko gurban fidadha jedheeti sababa gurbaa fincayyoo takka fidate maqaan kee eenyu jennaan girgireessaa osoo hin ta'in girgiriidha naan jedhe egaa. Girgiriidha. Girgireessa moo girgirii girgirii fi girgireessan kanuma tokko hin jiru ishee kanaa jedhe. Haaya girgireessuma kanaa girgirii sanis argamsiisa. Haaya haaya Ibraahimiin suni girgireessaadhaaf dhalatamaa katee Mugiira tabni Bardizbah. مغيرة بن بردزبة. Bardizbah. بردزبة. Akkana godhatu. Afaan Iraanii ajaa'iba nuu godhan. Haaya duuba girgireessan suni ilma haaya ilma isa waa facaasuu katee jechuudha. Ilma isa waa facaasu. Ilma gabareeti bara. Ijoollee gabaree akkatti bare ashkaraakari amantaadha. Bukaarii bara. Ilma Bardizbah akka afaan isaanii. Ilma gartanii isa waa facaasu ha gabareedha ha qottuudha kan taheeya. البخاري. Akka afaan Iraanii gaayim. Al-Bukhaariyyu jechuudha. Gara Bukhaaratti hirkifama kan ta'e baldatun min waraa'in harka jedhan kana gara biyya Bukhaara jedhamtutti hirkifamaa kan ta'e baldatu waraa'an harjaa jira. Biyya gartanii karaa Iraaq Arabii kana gartee karaa inni Iraanumaa hojaa jiran. Haa Musliimis akkasuma ba. Haa Ahmadis akkasuma takka dhageesse. Manni gurguddaan garasuma jira ba. Ijoollee ajamtu ijoollee gabareetu sadarkaa olaanaa fidee bara. Ijoolleen magaalaa maal waa qaraati. Yoo habiiruma ta'uu faa ijoollee irraa waa maallaqa guuratu faa yoo gaawwanni ejjette malee. وأبو الحسين. Nu faarsee bara kun amma nu calaqqisiise duuba akkasan. Haaya gammannee jira duuba. وأبو الحسين. Gaariin hormicha ajaa'ibaa yaayi. Akkuma san abbaan Daawudilleeyya, Abdallah ibn Mubaarakilleeyya, mee gurguddaa asuma ibn Ma'iinilleeyya, mee Daara Qutnii kaasiya, mee kaanii kakaasee mee laaleeyaa'ee. Ja qaban gaa jarattiinis akka Nawaawii haaya ammallee jechuudha Qusxulaanii faa hafistoota qabanii haaya akkuma san jechuun Maalik fadhallee qabanii haa taatu. Roobni gamanaa gad lakkisee bar kun dirsaadha kun. Kun dirsaadha. Haaya hafiza zahabii ji'e. Aalamni namaa duuba. Ajaa'iba rabbiiti yaa'ee. Aya. Wa Abul Husayni. Haayee. Wa Abul Hussein mallee abbaa Hussein toodeesse imaamni tokko isa. Abbaa Hussein toodeesse duuba. Kun abbaa Abdallaami. Kuni duuba abbaa Hussein tun mallee odeesse yaa'ee. Muslim ibn Hajjaaji. Muslimii ilma Hajjaajji odeesse yaa'ee. Hajjaaj bin Muslim. Hajjaajin suni muslimiif dhalatamaa kan ta'e yaa'ee. Al-Qushayri. Maqaan isaati maqaa akaakutu ol dhufe. Hajjaajin suni muslimiif dhalatamaa kan ta'e Al-Qushayriyyoo. Al-Qushayriyyoo. Gara duuba Qushayr ibn Ka'b ibn Rabi'ata kan jedhamu qabiilaa guddoodha yaa'ee. Gara sanitti hirkifama kan ta'e yaa'ee. Anneessaa buurijjuu anneessaa buurijjuu jennaani gara neessaa buuritti duuba hirkifamaa kan ta'e gara neessaa buuritti hirkifamaa kan ta'e Hasan Umuddin Khuraasaana jedhaa jira. As seenaa jirani barganti kara tokko dhageesse. Haaya irra bareedaa mandarran biyya Khuraasaan kan jedhamu. Haaya gara sanitti hirkifamaa kan ta'e ijoolleen cuftinuu ajamii yaa'ee. Imaamotiin tun fi sahiihayhimaa sahiha isaa lamaanii keessatti dureelee lama warra hadiisa odeessu dureelee lama warra hadiisa odeessu hadiisa kana duuba odeessan yaa'i sahiha isaa lamaanii keessatti odeessan yaa'i Sahiiha isaa lamaan keessatti odeessan yaa'i. Alladhayni. Bukhaariin sahiiha isaa keessatti gaa. Muslimis hoo sahiiha isaa keessatti jechuudha. Haaya Bukhaariin hadiisa hanqam qabaa sahiiha isaa keessatti hogguu jedhe gara 600,000ti jira jechuudha. Gaari amata 16 keessatti sheekotii gara 70,000 irraa qara'e jedhani. Muslimis akkanuma sheekotii isaa keessaa Bukhaariinis sheekotii isaa keessaa tokkoo mire. Haaya seenni Muslimis jechuudha gara 300,000 hadiisati. Haaya. Sahiha isaa lamaanii keessatti odeessan yaa'i kutuba siyaa jedhamu kanaati gara 10 fi kana ni deemaa bar. Haaya Haakimis, Ibnu Khuzeeymanis, Ibnu Hibbaanis, sa Ibnu Sakanis, Seyal Muktaaras haaya akkasii walitti ooftee ooftee hogguu itti fuftee Bukhaari Muslimiinis taakka Bukhaariin dura taakka jettee itti fuftee Haaya kutuba hedduudha duuba. Kanaafu jechuudha sahiha isaan lamaanii keessatti haaya jarri lamaan dureeleen lamaan odeessanii jechuudha. Alladhayni. Alladhayni jechuudha sahiini isaan lamaanii suni duuba. Huma asahhul kutubi. Humaa jiboo maal taate? Huma. Maal gotaa bira dabarta? Alladhayni sahiini isaan lamaanii suni duuba. Humaa. Humaa. Hin jenne odumna injiin dabra bora booda kam godhu deemtu gudiin rabbii bara. Allaziin sayin isaa lamaanii suni duuba humaa. Humaa. Sayin isaa lamaanii suni duuba. Asahhul kutubi. Ni akkadee asahul kutubil musannafaa yaa'ee. Asahhul kutubi. Fi fasli jedhaniin humaa kana irra sahiha kitaabboti Almusannafati jennaani walitti qabamte kani taani islaaminaa keessatti irra sahiha kitaabbuti islaaminaa keessatti walitti qabamte kani taayyaa'ee irra sahiha kitaabbuti islaaminaa keessatti jechuudha walitti qabamtee katan jechuudha alaa wajjil munaasabaa kanarratti sannafamtee walitti qabamtee katan jechuudha jarri lamaan kun. Haaya Bukhaari dura durfama moo Muslimtu dura durfama? Bukhaari dura durfama jenne. Bukhaari dura durfama. Bukhaariin maaliif dura durfama yoo jenne wahuma Bukhaarii galtee yoo ka isaaf hin galini. Xalaa sadii moo afur irratti haasawe sheechicha kana. Amantaadha himate malee, mudda'i islaaminaati malee, mudda'i ilmiiti malee, ilmumaa hin beeku jee. Haaya, duuba taraa takkallee taatu wal qunnamanii wali siqanii hadiisuma tokkollee taatu irraa dhaga'uu beekuudha qabna jechuu isarratti jechuudha. Kanaafu inni nama mu'aasaraan if ga'u ta'e. Kanaafu jechuudha inni sadarkaa olaanatti Bukaarii durfamaa ja'a jira. Maaliif jechuudha, sharxii isaatu ammas sharxii Bukaariitu sharxii Muslimirra cimina akka adillaan qorannaadhaan Nabi Muhammad kaayetti qorannaa guddaadhaan irra caalee jira jechuudha. Kanaafu jechuudha isaatu durfamaa kan jennu kalaama Khaaliqatti aanee kutubni hadiisaa kan sihaa keessatti kalaama Khaaliqatti aanu eenyu? Bukaariidha. Itti aanee hoo Muslim. Akkasitti deema. Kanaafu gaariidha bifa kanaan laala. Muslimtu irra dura durfama jechuun siyaaqa faa keessatti irra bareeda jedhan. Siyaaqa faa keessa obii qaala haddasana isaa fi nasa'in karaa tokko deema. Obii qaala haddasana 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 qaala qaala Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam hadiisa karaa tokko deema dhaa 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 akka nama gartee kilaashi akkatti chachachachacha itti godhuu kan wallaala kanatti lafa. Akkatti itti afarsa. Kaa ijaaruu lafatti guuruu qaba. Waan ilmi waan amantaan alatti deemu otumaatti garra kaatu. Haaya, kanarratti inni immoo akama fiqiyyaa wantoota adda addaatiin hadiisa tokkicha sadarkaa baabolee meeqaatam keessatti mummuree akka fidu ta'u. Kanaanis eenyummaanu isan ga'u jechuudha. Kanumaaf karaan laalla irra sayni kutuba islaaminaa keessatti walitti qabamtee Bukhaarii fi Muslimii. Bukhaari dura durfamaa, Muslimitti aanaa. Eenyu jee amma isa kana? Nawawi jee. Nawawiin eenyu jenne maqaan isaa? Sheekh Yahyaa ilma Sharaf jenne. An-Nawawii jedhanii qaryatu min qura Shaami jenne. Mandara takka jenne ta biyya Shaamirra. Inni nama Arabaati beeka. Inni nama Arabaati ni jirra jaayayi. Haaya, Shaafi'iin ammas nama Arabaati duuba. Haaya, Shaafi'iin maal jedhe? Haaya, wa qawlu al-imaam Shaafi'ii ba'da kitaabillah kitaabun asahu min Muwatta ibn Maalik hin jedhe. Haaya, Muwatta ibn Maalik irra eenyummaa nu dabruun qabu. Muwatta ibn Maalik kuni nama sadarkaa olaanaatti kitaaba hadiisaa wali qabuudhaan eegama saanidootati. Eegama saanidootati musnadoota jedhan kan. Eega musnadoota xiqqishaa tokkooti haaya nama kaaye. Haaya, laa yuqaddamu jechuudha gaafii zaalika li'annoo kaana qabla wujuudihima jechuudha. Haaya, qabla wujuudihima osuma gartanii Bukhaarii fi Muslimiin hin argaminitti inni wantoota yeroo san kaa'ame keessa Muwaxxa'i ibn Maaliktu irra caala kitaaba Khaaliqatti aanaa wanni jedhuuf yeroo saniif isaatu irra wayya. Eega kun kaa'ame yoo kitaabni kun siyaanni kun guutumattuu bar Bukhaarii Muslim bichaa osoo hin ta'in siyaanni kunnan kun eega aalamni namaa itti seene, eega gaammante masaaniin kun gurguddaan kun haaya 46 jennu kun akkuma san musannaftoota, akkuma san jechuudha ilaloota, akkuma san asmaa rijaal, akkuma san gariibota, akkuma kana taariktoota, akkuma kana siirawwan, haaya wantoota ijaa'ibaati wanti ilaalamu akkuma sani. Haaya, duuba kitaaba ikhtilaafa gaari mushkila ka jedhan kana eega gaari kitaabban kun gartee kaa'ame boodaan ka dhibbaan lakkaa'amu kun gaa Muwaxxaa akhiratti darbamee jira. Ka gaafa san inni irra caalu sunis dadhabameetu jira jedhan homaan jiran. Musnada waa darree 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 Subhaana Sawrii fa'aa fi namoonni tagatee gadi musaddaffaa waan darree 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 nama kaan jedhu. Haaya, eegasii jechuudha duubumatu darbamee jira jechuudha. Aalama namaa gara dhibba meeqaatam eega lakkoofne boodan boodarra seenuu danda'a malee seenuu akka hin dandeenye ta'uutu jira jechuudha. Oduma kitaabni Bukhaarii fi Muslimii fi kan isaan fakkaatu kun garte hin argaminiin duratti Shaafi'iin gaafa duraati akkas je'ee jechuudha. Haaya. Alhadiisu saanii jeeyyaay hadiinni sadarkaa lamaanitti jiru yaay faa'ilii kanaatu sadii jenna yaay. Inni tokko isa nan jala bu'u kana yaa'ee. Hadiisni sadarkaa haaya sadaffatti jiru jechuudha. Sadarkaa lamaanitti jiru. Hadiisni sadarkaa lamaanitti jiru. Hadiisa jechuun diddul qadiimi jenneeti gaa. Haaya gama gartanii shari'aa kanatti maqsnida jennee keenye. Haaya gama luqatti jechuun diddul qadiimidha. Hadiisni sadarkaa lamaanitti jiru. Ka tokkoffaa maal jenne hogguu dura? Isarraa jenne kunisoo An Umara. Isumarraayi kunis isumarraayi. Hadiisni sadarkaa lamaanitti jiru. Hadiisni sadarkaa lamaanitti jiru. An Umara Umar irraan si odeessaayi. Radiyallahu anhu. Allah isarraa hibban isaa faqeessu. Sababa isarraa jaalatuutin jette yaa'i. Ani tanan jechuu radiyaa keessatti mujaawazaadha. Muftii duuba jechuudha amaanillee yaa'i. Haaya abba maqaasidallee itti seena namuu argaa jira ilmoon namaa gurguddaan cufti argaa jira. Kanaafu radiyallahu anhu jechuun gama biraatuu deema yoo kana godhuu baanne jechuudha. Allaha isarraa jibbansa haa fageessu sababaa irraa jaalatuutin jenna ridaan adama suqxi waan ta'eef ani mujaawazaa waan ta'eef sababaa Allaha radiyallahu anhu Allah isarraa jibbansa haa fageessu sababaa irraa jaalatuutin jenna. Eedan eedan jechuun eedaa jennaani. Adaya eedu eeddanii goota yaa'i eeddanii jechuudha ittu eeddanii yaa'i itti deebi'uu itti deebi'e yaa'i itti deebi'uu itti deebi'e yaa'i Umar irraa baana bara Umar ka tokkoffaa irraan odeesseemi ka lammallee irraa odeesse itti deebi'uudhaan itti deebi'e yaa'i irraa odeessutti Itti deebi'uudhaan itti deebi'e yaa'i. Umar irraa lammada ammas itti deebi'uudhaan itti deebi'e yaa'i. Inni tokko isa kana. Mazara mutlaqii mu'akkidii jennaan guu kana. Takka ittu eeydaniin kun aa'idan jennaani. Ani deebi'e haalan ta'een Umar irraa odeessutti duuba itti deebi'e haala ta'een Umar irraa odeessutti deebi'e haalan ta'een yaa'i. Amma sunoo sii dhufe jechu walitti coradhe Umar irraa yaa'ee. Qaala. Deeraa keessa waa lallaalladhe jee bakka raayyootti haa. Qaala. Aayyee qaala ni jedhe yaa'ee. Baynamaa nahnu. Idduma nuti duuba. Juluusun. Tetteenyu keessatti tetteenyu keessatti idduma nuti tetteenyu keessatti Iddomaa nuti tetteenyu keessatti yaa'i Beynamaa nahnu juluusun je'i yaa'i. Juluusun jedhamu jaalisin goote jaalisuunatti deebi'a. Mazaraa wal fakkaata maqaaman addaan beekama. Iddomaa nuti tetteenyu keessatti yaa'i. Inda Rasuulallahi. Inda goete rasuulii kibdaa godhe gaa inda rasuulillaahi jedhame. Idduma nuti tetteenyu keessatti inda Rasuulillah ergamaa Allaa bira tetteenyu keessatti jechuudha. Zaata yawmin. Idduma nuti tetteenyu keessatti ergamaa Allaa bira tetteenyu keessatti. Idduma nuti ergamaa Allaa bira tetteenyu keessatti yaa'i. Hayyee. Duuba ammaan tana gaariidha jee yaa'i. Gaariidha. Duuba gaariidha. Idduma nuti tetteenyu keessatti ergamaa Allah bira tetteenyu keessatti yaa'ee akkas goota. Idduma nuti tetteenyu keessatti ergamaa Allah bira tetteenyu keessatti yaa'ee kana godha. Zarfiyyummas qabdii mutadamminaa maana sharxii jedhani. Akkasani dubbiin jeeyyaay yaay ammas jumlaa tanatti idaafaa godhamte idduma nuti tetteenyu keessatti ergamaa Allah bira tetteenyu keessatti yaay wahuwa yakhxubu jetti kamaa fi riwaayati ibn Mandah jenna akkasii Fathul Baari irraa seena yaay bareechinee akkatti irraa nayna malee duuba way olola taqabbala way olola taqabballaa yaay beeyna zarfu zamaani mutadamminu ma'na sharxi illee jeenile Ziida fiihi maa litakuffahu jechuudha an iqtidaa'il mudaaf ilayhi kanarra. Haaya mudaaf ilayhi mufradaa kana. Wal ma'naa fi asnaa azminaati nahnu jechuudha juluusu wa jawaabu isxala'ataa jee. Gaariidha idduma nuti tetteenyu keessatti ergamaa Allah bira tetteenyu keessatti yaa'i. Jumlaa mubtadaa khabaraa kanatti daabaa godhamte. Iddoma nuti tetteenyu keessatti ergama Allah biratti. Wahuwa yakhxubu jetti riwaan ibnu Mandah. Haala inni gorsuuni haala inni gorsutti jiru yaa'ii. Zaata yoomiin zaatan tun zaayidaadha jaa warri garii yaa'i. Gaaf tokko keessatti gaaf tokko keessatti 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 yaa'i. Hogguu zaatii sana zaa'idaa goone akkana fi sa'aatiin zaati muddatiin haa min yoomin fahiya mudaafatu ilaa mu'annasin taqdiiran meetti dhiisi. Zaata yoomin jechuun gaaf tokko keessatti hogguu jenne zaatii zaa'idaadhan godhe duuba takkaawoo zaata yoomin jennaani haayyee sa'aa takkaa tan guyyarraa taate keessatti kana goone. Haayyee Saahibattii guyyaa jechuun sa'aa takka ta guyyarraa taate keessatti idduma nuti ergamaa Allaa bira tetteenyu keessatti yaa. Ittala'a alaynaa. Akkasani kanaa jawaaba duuba hoggomaa san keessatti duuba yeroo ammaan dura dabre saniin keessatti hoggaayyee yeroo ammaan dura dabre saniin keessatti haayyee hoggoma sanii hoggoma sanii Nurratti mul'ate jechuun nurra dhufe duuba nurra dhufe yaa'ee nurra dhufe nurra dhufe nurra dhufe nurra dhufe nurra dhufe nurra dhufe rajulun maleekaa tokko kan suuraa dhiira irratti ta'e nurra dhufe duuba maleekaa tokko kan suuraa dhiira irratti ta'e nurratti nurratti dhufe yaa'ee maleekaa tokko kan suuraa dhiira irratti ta'eetu nurratti nurra dhufe yaa'ee. Shadiidun bayaadu siyaabi. Mee abichoota sanitti hin dabarre yaa'ii guddaa qaba. Maleekaa tokko kan suuraa dhiira irratti ta'eetu nurra dhufee jedha. Dingatuma nurra dhufe jechuudha. Inni gorsu jira jechuudha. Haayya sababaan maleekichi kun dhufuudhaa maalii jennee dura haasofna la. وسبب هذا الحديث بينه مسلم بقوله في روايته قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سلوني فهابوا أن يسألوا الحديث إني كن اللي جراي خنافو gaafitu heddummaatee je'ani. Gaafin kun hogguu heddummaatu Rasuulli duuba sun haaya Allahumma salli alaa Muhammadi Rasuulli alayhi salaatu wassalaam gaafin irratti heddummaate duuba. Gaafin hogguu irratti heddummaatu gaafin daba deeme duuba. Gaafin daba deeme Rasuula keenya aarse duuba. Rasuula keenya aarse. Akka inumaa wallaalchisuu deemanii. Namichi gaalli isaa jalaa baddes barga kabara dheengaddaa jalaa baddee barbaadee dhabes. Ka jidduu tana eega baddee baatii gees. Gaalli tiyya takka ni baddee eessa jirti jaan jaa. Gudiin Rabbii nama dhufe. Ka wahiin itti godhamee immoo gaalattiin addunyaa tanarra kan jirtu yoo taate Gaalattiin tee bakka akkanaa jirti taffee dhayxee laallattaa. Taphe. Na hoffisuu hin dandeessan. Namni tokko tokko ka diqaalaa jedhaniitu jira saabota kana keessa. Inni sunis abbaan kiyya ka ummaa kiyyarraa ni lolte haati faana haati Huzaafaa soba. Abbaan kiyya ka ummaa kiyyarraa na dhalche. Eenyu naa himi namaan na arrabsaa jira. Ka koree irraa si dhalche baantaa? Eeyyee! Udaafaadhaati. Ana hoo anallee na hamatani nu lamaan as keessa jira darasaa ta'e keessa namni akkumatti abbaan fakkaatu nu jedhani. Ati saalimi. Haayya. Tokkommas harka baase. Badii yogguu horiin bade, re'een badde, hoolaan badde akkam godhan? Isii immoo nasiyaa yaaduudhaaf jecha fuuteeti jabeessitee hanga abbaan dhufuu si bira haa jiraattu abbaan dhufuu itti kennita. Yoo abbaa dhabe hoo? Abbaa yoo dhabde ifirratti infaaqa gooteti sadaqaadha namaa kennitaa osoo hin ta'in. Akkasitti achi boodan kafalta. Gaalli hoo jee jedhan tokko asirra lole ammas. Gaalli maaliin si geesse? Aboo anis gaa akkuma ormi gaafatutti hin gaafadhee bara rasuula keenya us nurra. Eeyya gaafatutti gaafata. Gaala maa gaafatta? Inda ma'a hidaa'uhaa miila qabdu miila ni qabdi kakkanaa kana qabdi. Olii gad deemtee bakka feete dhayxee ni dheeddiimi. Eeyyee maali gaafatta duuba? Moo rasuula kana rabbi afaan ni qabdi waan wayi nyaattu qabdu ni qabdi maali gaafatta duuba? Gudiin rabbi hidhattu. Boottee guyyaa meeqaatam siqaa jedhan qarbatii si qaba. Akkasitti guyyaa meeqaatam gaalli sagal dhabse kurnaffaan dadhabneetti Oromoon ni jira hadiisniinis. Kanaafuu ka guyyaa meeqaatam boottee kana katti guurrattu qabdi. Bootteen qabu jette qarbatan qabu siin jette hin jenne. Duuba maa gaafattaati? Numan gaafadhe gaa namni gaafannaa numan gaa daaha hatta yalqaa harabbaa. Os afaanii nama narraa. Baalagi. Abbaa haadhati jarrata dhala. Guddin rabbitti. Ni dhabe hanga farre. Wallaahi ni dhabe. Rabbiin itti nabiyyiina isaatiin isatti mul'ise duuba. Haaya fi maqaami haadha jedhe waan bakka tiyya tana keessatti jiruun wanta takka gaafatamee kanin hin deebifnee miti. Arra qorannaa akka kaafirtoonni narra geegessaniiti. Arra natti bahe fakkaatti. Jee Rasuulli dachii Rabbii garagalchee lole. Inni tokko isa kana sababiin. Tokko hoo namni kun hogguu dhufe Rasuula kana hin beeku. Ka Rasuula irra guddaa jiraami? Hin jiru. Ka isaa walitti hiriyaa hin jiru. Ka isaa gadii hin jiru. Namummaan namaa gadii kun kan namarra dullooma fakkaatu jira argan. Amma an darasuma irratti garaatu. Tawaachuu tana keessa jirtus ati hin beektu malee. Ta dhiiroo manguddichi kun eessaa deema ani isaan ji'u jira duuba ijaabi rabbiiti. Ijoolluma xixiqqoo gaafa dura eessuma deema manguddichi kun kan jiru. Saboo isinii eenyu boo maaltu gatti si qoshorreessu. Sheekha nagaan teessanii qaraasiftanii tajaajiluma kanaa gara nu godhe. Tajaajila guyyaati moo halkanii? Ha guyyaa kanaatu olii gad addunyaalleen tartiiba nuu dhabde wama haanaa wama kotaasifnaa wama dalagnaa kana akkana nu godhee nu qoshorreessa. Akkasi raayya gaarii waan akkanaa jira duuba. Kana namni gariibiin kun hogguu dhufu kamtu rasuula kamtu rasuulaa miti hin beeku. Kama rasuulaan tahini kabiraa Haaya akkuma gaafa hijiraa sanitti gaafa amma Nabi Muhammad faan alayhi salaatu wassalaam hijiraa baan san warri rasuula achi duran argin Abbuma Bakrii ziyaara jedhanii bara rasuulli kana jedhe. Abbaa Bakrii warri ziyaara jedhame. Abu usa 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 sabbara sabbara jabaadha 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 inni rifatan jedheeti ittiin himu jabaadha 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 insha Allah dhufne jabaadha dhufne rasuulaa dhufne jabaadha. Je'ee osuma ji'u aduun rasuula dhoorti. Halkan dhufaniiti deemaa bulanii gachiisanii bar afaan subii dura gachiisanii subii salaataniituma akkasii bakka san ciisa. Warri ganama silaan simannaadha wali qabamee eegu hagartanii silaan bahee eegu aduun jabaanna biyyi gammoojjiidha if duuba deebi'an. Kana Yahudichi tokko akkuma waa laaluu dhaqeen wanti tulluu takka ol korraan isa arge haazaa jaddukum alladhii tantadhiruun abuu nama gammadullee hin gabaadha kaafirillee kaafirri hogguu garii garii hogguu nama kana qubsiisu ka hojii qubsiisu jira bar biyya teenya tana keessattuu hojii qubsiisu jira bar itti lallabitu aboo achiin teessan goota keessan guddaa sani keeytan sani abbaa saahiba keessan jaddeessan dhufe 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 jee lallabe duuba if qabuu hin dandeenye duuba wallahi gammadee duuba falam jetta maalak jedha kanaafuu bifa saniini booda itti dhufaniiru jechuudha bifa saniini jechuudha abbaa bakrii kana ziyaaruu seenan jechuudha Kanaafi dukkaana sii goonaa jedhaniin. Dukkaana takka irra geessee ati mudabbira kana beektan ka waa irraa bitatan kan. Ati bar gowwaa. Ati wal gowwaa yookaan amaara bara warra dursanii na fakkaata. Waan takka hin beektu jechuudha. Madabbira kaja madabbirri illee afaan Oromootii miti. Haa dukkaanni illee afaan Oromootii miti. Dukkaana jechuun madaba. Madabaa kana akkatti ijaaran garte akka warra hadiraadhaa kan. Achirratti akkatti ol baateti gubbaa akkatti nutti gataa soita jedhan akka amma ol fuudhame kanatti. Hogguu san namni alaa dhufe na beekaa biran. Haay sanuma irra samii xiqqoo ol fuudhame san ta'uu dhabu qabu jedha. Namni ni beeka. Akkas haa goonu jedhaniiti madabaan sun godhamee jette riwaan Nasaa'iidha. Amma sababiin meeqa? Lama. Takka madabaan kun diigamuu qabaadha. Akkanaa mire? Takka ammoo gaafii gaafatamee Rasuulli lolee ummatilleen gaafatuu sodaatanii, lakkii nu dhumna, lakkii Rasuulli nurra dallana ja'anii if duuba deebi'an, kana sirreessuu ammas jechuudha. Madabaan suni diigamuu. Bakka tana Umar maal jeen yogguu Rasuulli dallanee akka malee ta'u? نعوذ بالله من غضب الله وغضب رسوله، رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا. Aboo akkanaati, rasuula si malee barsiisaa hin qabnu, rabbi aalamiin kana malee hin qabnu, aaya islaaminaa malee wanti takka nu biran jirtu. Gaafolee wallaaluu fi ummatoonni garii wantoota adda addaa lallaaquun, wantoota qixa sirritti itti dalaguun gaafatan, fayyaa nagaa waan adda addaa kotaasisan, wantoota akkanaa kana ka ati hin beekne ta'ellee kan dhufe argaa jirra. Bakka kanaaf kan dallante san nuti immoo tanarraa haalli nuti dallannurraa, ergamaan Allah nuti dallannurraa gara sanii deemna. Islaaminaa jaalanne, gara diinii jaalannee jirra, Allaha gara Rabbiitii jaalannee jira, Nabi Muhammad gara ergaa ta'uuti jaalanneeti jirra. Si malee hin qabnu, si malee hin qabnu, Rabbi malee hin qabnu, islaaminaa malee hin qabnu hogguu jiru gara rasuula har godhitu akkana gaa. Yaa aboo, anu malee homaa jiran bari maal afarsan jeetti lolee baran, maal afarsaan kun jee. Abbaa na gaafatu waa ifaa jira, ana guusan maalitti hin beeka gosa wa jira basan. Wahii odaratti godhatti biyyiin isaan haa baruu baatani nin deebisa. Hanqanaafin lolee gaafillee gaafii sirrii gaggaafadhaati. Insha Allahuma rakkoon takkalleen hin jiru. Kanaafuu madabaan kunis akka diigamu, ummannilleen akka gaafii isaanii itti fufu qixa sirriiti warri gaafii beeku. Warri gaafii hin beekne ummatuma kaan haa caqasu gaa. Akka godhun qabuu mire lola nuumin gahin. Rasuulli amma sogguu qaraa'isu taraa lama, taraa sadii irra namaa deebi'a. Sanii olitti gaafannaan isin dhiisu. Si keessaa baasa. Takkaa, lama, sadiin sun akkamitti siin galuu dhabire ati? Qalbiin gara biraa jirtaa mire? Wantoota akkanaati. Wantoota lamaan kana diiguudhaafi aboo sanurra. Usaa gataa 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 irra bashini. Saniif jecha Jibriili waa lamaan kanaaf ergame jenne, hogguma saniin keessatti nurratti mul'ate rajuluun. Maleekicha tokko ka suuraa dhiira irratti ta'eetu nurratti mul'ate yaa'ee. Akkanaa miti dubbii yaa'e. Akkanaa miti yaa'e. Bayaadi siyaabi. Hin jettu duuba. Shadiidu bayaadi thiyaabi. Shadiidu bayaadi thiyaabi. Jabaataa addeenyawwan huccuudhaa kani ta'e duuba. Jabaataa addeenyawwan huccuudhaa kani ta'e duuba. Jabaataa addeenyawwan huccuudhaa kani ta'e duuba yaa'ee. Shadiidu sawaadi sha'ri. Aayyee, bar huccuun isaa jedhan. Haaya, imaamanis, marxoonis, mudawwaraninis, qamisninis adaaxii kana itti darasaa duru ka jedhan kan. Darasaa duru san. Kanaatu itti dhufe. Irra caalan hoccoowwan adaadii taate jedhan jedhame. Haafa inni axaharu jedha. Waan qaaja'aa jirra. Haaya, akkasitti jechuudha. Jabaata addeenya haaya hoccoowwanii kan ta'e jechuudha. Huccuu akkasii uffatee dhufee bara. Maali kami wallaalan yoo jenne, Jibriil silaafuu haaya suuraa isaa ta haqiiqaa saniin taraa lama malee rasuulatti dhufna jaa jira. Taraan takka ta hiraa'ii sanii mire, taraan takka inda sidratil muntahaa mire, kana maleen dhufne. Haaya, namatti a'raabii faa fakkaatetti dhufa, dihyatal kalbii fa'a fakkaatetti dhufa. Akkamitti wallaalan yoo jenne, arra a'raabitti hin fakkaatinii dhiiroo, dihyatal kalbiitti hin fakkaatinii dhiiroo kan jedhamu seena. Riwaan Nasaa'ii maal jette? Dihyatal suuraa dihyatal kalbii keessatti itti dhufe jedhan. Akkana jetti ijoolleen muktasara nawaa yoo ta'u. Haaya, achirra ol dabarsine siisani. Haaya, akkanaa mitiire, eega akkana taate. Akkami wallaalatu dhufaa mire? Dihyatal Kalbii kana dhibbaa dhibbatti isan fakkaanne jennaan. Hangana gabaabduudha. Dhibbaa dhibbatti isan fakkaanne kara tokkoon Dihyatal Kalbii fakkaata. Kara kaaniin irra guddaan ammoo Dihyatal Kalbiin fakkaata. Har'a jijjiiramaan dhufe jijjiirama godhate. Aaraabis hin fakkaatu. Diyaa waa xiqqishoo akka nu fakkaateetuma kara kaaniin diyaan fakkaatu. Salaam alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa Muhammad. Muhammad. Ajaa'iba bariftinaa ajaa'iba. Dubbiin akkatti seente. Akka seente shadiiduu. شديد سواد الشعر. Jabaataa wasiidha gaamini daabate sifate jechuu ilaamuun gartee ammaa marfuu yaa qajaansani. Jabaataa wasiin kun jechuudha idaafani lafziyyaa gaayi rajuuleef tanaaf sifataate duuba jabaataa gurraattommina rifeensaa kani ta'e jabaataa. Gurraattommina rifeensaa kani ta'e, gurraattomminni rifeensa isaa ka jabaataa ta'e, aay addeenyi huccuu isaa jabaataa kani ta'e duuba kanaatutti dhufe je'e yaay. Rifeensi kuni sha'ris jenna, sha'aris ni jenna, kam kamii ja'aa jiran duuba. Akka kami ja'aa jirani duuba rifeensa areeda je'anii. Kama waqa musarrahan bihi fi riwaati ibn Hibbaana jenna. Rifeensi kuni kami yoo jenne kan areedati. Rifeensi areedaa kuni duuba akkatti guddaa kana duuba yaa'i. Gurraacha magaala kam? As tuttuqala. Muhammad! Jeeqa jiru baawwati wa ajaa'iba rabbiiti. Akkasani laal hogguu dura dhufu jette riwaatti bakka gadii sanii bakka ijoollee gadii san. Bakka nu hularra unoo gadii sanirra tatta'an san. Ijoollee san duuba gattaa'ee jedhan. Salaamu alaikum. Assalaamu alaikum yaa Rasuulallah. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Inni mustaqriqi ifuu quban qabu salaamtaan deebisu jee isa daliil. Salaamtaan deebisa tumari waan jettu ilma harreedhaa kana maal seesa jasma see ifuu quban qabu jaabara kun salaamtaa jedhanii. Awaala itti jira see kana salaamtaa jee salaamtaa deebise dura. Hogguu kana waan isin gaafatuu deema. Jennaan udnu udnu jee akkanumatti waan udnu udnu ayya suutuma sossoa jeen udnu numa jeen udnu numa jeen oduma udnu jee oduma udnu jee dukkaana sanirratti xurub jee ol bahe bakka qooxii sanirratti bakka rasuulli irra taa'u sanirra. Jilba sessate. Rasuulaan. Jilba kanan sinti danqarala qillee tana. Ayya. Haa gudeeda kee kanarran rakkata harka kaadha. Ayya. Nama danda'uu qabda. Haa sin gaafadha amma. Gaafadha. Rasuulli sodaate dhiiroo. Aboo ati Nami biraa ha qaraa'isu hin jiru eessaa darasaan akkana eessa yaati? Sanii wanni si ga'e hin jirtu gaafuma namaa deebise. Gaafuma namaa deebise. Eessaa dhuftan? Aboo sanii wanni si ga'e hin jirtu siin jedhe. Wayi si gaafatu jira gaafii deebisin siin jedhan. Gudiin rabbiin uma dhufte haa gaafadhu. Safammaan namoota harka gaa gudeeda kiyyarraa fuudhu hin fuudhu. Hin fuudhu sirratti kaayatiin kitaaba sharii sirratti wanni sirratti oofa kitaaba cufa sinirran kaa'adhaani. Gudiin rabbiinuma dhufte. Aboo jilbaan nan dhiibin. Jilbaan sin dhiibu usii taa'i. Walitti maxxanse malee. Asitti dubbiin dubbii wanni jettee booda gaa qaraatuma oofalla. Qaraatiidha oofanii ganaa gaafii jammaruuf deema sirreessuuf deemna bifa kanaan akkasitti jechuudha jirti. Aaya. لا يرى عليه. As jala dhaabde la. Amma laali. Usminirra. Areenni kun gurraacha hin jenne re. Gurraachina jabaata hin jenne. Namicha tokkootu ka areeda adii tokko dhufe qabdu tokko manguddichi tokko. Takka dhageessee. Tokko usaaminirra tokko ka diimaa dhufe. Hadiisa kana hogguu fassarru Wayi gaa warri areeda gurraachaa malee warri areeda hin baasin malee narraa qara'aa wayi jechuun jira. Amantaan cufti akka qara'u godhee mire. Gaamu sani warri gurguddaanis akkasuma irraa qara'aa turee mire. Akka kiyyaa kuni waa qara'ee bakka ga'u hin qabu inni silaan barsiisaadha amma Jibriiliin kun. Qara'ee bakka garsiisu hin qabu ani fiifu areenni kiyya amma gaa diimaadha kun adiidha je'eeti majlisa dhiisee kutee kam jetta. Isaa jecha duuba namni waan biraa je'aani deemu deema malee dubbii akkasii. Haaya. Haa miila jalaa kaasu miila jalaa kaasi. Haa waan asirra kaasi haa.